biraan nagaa. Abbaa kiyya haadha tiyya keessalleen isin kadhadhe. Xiqqaa fi guddaan nuti waan nu jennuun namni hin dhaga'u nuun jedhanii isin dadhabee jira. Rabbii jedha guyyaa qiyaamaa yoo sodaattan mana kiyya keessatti intala teessan gurgurattan cal'ise. Osoo ani lubbuun jiru hin duute jettani jaarsa kiyyatti intala teessan gurgurattanii cal'ise. Qabeenya kiyya waggaa meeqa guutuu haxaare nutu godhe jettanii cal'ise. Rabbi haa dubbatu jedhe. Rabbi irratti dhiise. Dhugumatti isaan qabeenya kana dalaganii dhugumatti biyya namaa kanatti dafqee fidee hawaasnis beeka Rabbis beeka cal'ise. Achirraa kaatanii ilmoo teetiin du'ateennaa wal sin agarsiifnu haateeta akkasii jettanii maqaa hedduu baastanii daa'ima tiyyaan gargar na baasuuf yaalii gootan garuu hin milkaa'uu hin dandeenye cal'ise. Qabeenya hin fudhattan abbaa manaatitti intala teessan gurgurattan hin cal'ise sodaadheti miti. Rabbii kaaliqaa ol ta'e kadachii fi samii uume san argite abbaa dafqa kushiinaa namaa keessa funuun akkatti dhaabbatee fide Rabbii santu dubbata. An hin dubbadhu an naman qabu Rabbitti irkadhe dhiise. Rabbii ati argii jedhe dhiise. Isin hin duute jettanii osoo lubbuun jiru hin duute jettanii intala teessan hin beetoo kennattan. Kana hunda ka cal'iseef jaaladhee miti. Tuffadheeti malee. Isin jibbeeti malee. Hojii keessan kana jibbeeti malee. Har'a yoo kana hundi tuffadhee dhiisu isin sodaadhee waan dhiise isin fakkaate. Kanin har'a ilmaan teessan muusaan qaatana arrabsa. Afaan isaa gogee dhiise muddiin inatti ansitan ittaqullah. Rabbiin sodaadha. Abbii guyyaa qiyaamaa yoo sodaatte Rabbii yoo sodaattan akkuma isin tiyyaa miti isin beeku jettanitti anillee Rabbii tokkocha haadha abbaa kiyya beeku jedhe isinirraa hafe. Rabbii guyyaa qiyaamaa yoo sodaattan ammallee ilmaan teessan narraa dhoorgadha. Ilmaan teessan narraa dhoorgadha. Ilmaan teessan narraa dhoorgadha. Gubata kan keessa awoo ari'aati gubata si cabsuu hin danda'u. Aboo harreen siyaasaa loo namallee si sodaatu hin jiru. Salami harreen siyaasaa tu salami wajjin birrallee birriidhaan argata salami harreen siyaasaa tu siidaan ilaalee namaami harreen siyaasaa loo kana tantaasi gubatu. Inda mana ta'ee presidenta tendesa faana nukkuuna gubataan deemne harreen siyaasaa lu siin harreen waan birrii harreen baasitti haasalu. Wanti Madina wanti si shakkate takka hin jiru harreen siyaasan irra deebi'ee masin sitti haa caccabsu yoo gufatte. Awoo ari'aati gubatte si cabsuu hin danda'u. Gubata kan keessa jettee gubata kan kee addumatti hin gubattu wanti si shakkate wanti ana jalaa si dubbisiise maaltu si shakkate. Bada gufata darraan galtu gufata. Bada gufata harreen siyaasan harreen yoo barbaadde fardi achi haa dabalu. Bada gubata ankana wallahi waasi sodaatu takkallee seenin takkallee harreen siyaasaluu gadaa haati gahu irraa galtu gale galuu baattu hunduu kan keenya siyaasalu bakka nama taddaasi baase harreen siyaasalu waliin gaa rabbi nageessisa ina morka keeti fi harreen siyaasalu waan birris kadhatu dhabdee fiti dafa rakkoo kabataa jaallamite dasa maala tanoo daali jiru sabda isaa kamataallamindete ande ganaa waan jita waanyo toltee fi turaayyuu akkuma biyya hambaan deemne fi waan naa yaaddaaf seetaa si beekaa rishaanii uummanni garatti tatu harreen siyaasalu waan amma singaa bakka fee haade inshallah abdii rabbi waan siin deemu seetaa abdii rabbiitiin deema aja badan aabidun kinoo 02 rasbayti bakka inni kumaarriin itti taphatu 02 jechuun kedi sa'a kana bisiisin deemaan abadan aabidun kinoo sa'a kana bisiisin deemaa jira inni sa'aati mana fagoo miti sa'aati mana bisiisin deemaa
ergi yoo si barbaachise kumaan erga. Hordoftoota fi kabajamtoota kiyya sagalee tana dhageeffattanii jirtan jedhee yaada. Nama kanan tuyne. Mee namni Rabbii guyyaa qiyaamatitti amantu. Rabbiin bakka inni taa'e fi bakka inni gahe. Bakka inni ijjate. Saffaa inni ijjate hunda saffaa isaa saffaa najisaa Rabbi haa godhu namni jirta. An homaa isaan hin jedhu. Obboleessa kiyya narra xiqqishooti. Duydatti baadhee guddise. Duydi isaa haa citu. Homaa isaan hin jedhu. Obboleetti hangafaatiyan. Inni eda'aa kiyya. Shanaffaadhamoo maal akkasi. Eda'aa kiyya shanaffaadha. Duydatti baadhee guddise. Wajji rakkadhee guddise. Imimmaa wajji boo'ee guddise. Abboo homaa isaan hin jedhu. Bakka yaade hin gahini malee. Ani obboleetti hangafaatii isaaf. Homa takkarraan bu'in. Yaa Oromoo homaan dhoorganne. Mana kiyya kaniin waggaa 9 xaaree ijaaretti intala isaanii gurguratan. Simbee inuu jedhanii. Hin callise. Isaanuu warra safa'aayaa jedhe callise. Warra safa'aayaa wajjin deemuu jedhe callise. Warra kufe wajjin deemuu jedhe callise. Warra aadaaf safuun beeyne wajjin haasawuu jedhe callise. Wajjin yaaduu jedhe. Warra sammuun dhuufte wajjin yaaduu jedhe callise. Irraa goree dalagadhe. Kophaa kiyya jechuudha. Kophaa kiyya irraa goree dalagadhe. Gaafa kophaa kiyya dalagadhus maa milkooftee maa nama taatee deemti fi gufuunatti ta'uuf jechoota akkanaatiin haa dhufan. Duraan obboleessa guddaan arrabsaa ture. Rabbi isa haa xiqqeessu. Innillee eda'aa kiyya sadaffaadha. Duydatti baadhee rakkadhee guddise. Duydatti baadhee imimmaa wajji booyaa guddise. Duydatti baadhee waa meeqa isaaniin tayaa guddise. Immoo Rabbi uguruu isaaniin hin gahin. Immoo Rabbiin uguruu isaaniin hin gahin. Yoo Rabbii kanarraa waa qabaadhe. Yoo jechi isaanii kun jecha duydana kutu ta'e. Yoo onneen tiyyetti na cabdu ta'e. Isaanu uguruun gaanii uguris hin gahin. Viidiyoo tana tiyye tana sheer godhaati. Namni ani beeku namni allakkoos itti himadhee jedhu. Warri keessan waan ufii haasa'u malee waan namni jedhuun hin dhaga'u waan sii goonu hin qabnu jedhan. Namni isaan qabachuu dandeettan. Namni maatii isaanii qabachuu dandeettan. Namni dhalaa viidiyoo tana yoo dhageettan. Namni saahibaa namni hiriyaa viidiyoo tana yoo dhageettan. Rabbi sodaadha. Maatiin kiyya kun akka narraa goru akka na dhiisu Rabbii sodaadha. Guyyaa qiyaamaa sodaadha. Narraa kadhadha. Ani isaan hin barbaadu nan barbaade. Ani isaan hin soyne nan soqin. Jireenya mataa kootii jiraadha. Mee jireenya kiyyaan haa jiraadhu. Jarana namni maatii dhabee ilmoo dhabee duniyaa ufii dhabee abbaa manaa dhabee cal'isee jiraatu. Maa jiraateen maaliif isaanitti ulfaate? Maa guddatteen maa itti ulfaate? Maa nama taateen maa itti ulfaate?